dhukkuba? Abuun dandeessanii? Inni ta'ee jira. Inni ta'ee jira? Okay. Ammam ta'e lafa? Waggaa 2. Eeshi, irraa dhuftas? Irraa dhufta? Ginxirraa dhufe. Ginxirraa dhufta? Eeshi, harka keessan lamaan ol kaasaa. Dunuunfadhaa. Siniin kadhadhaan fayyisaa Waaqayyo. Dhukkuba kalee nana si buqqiseera. Si buqqiseera. Si buqqiseera. Elaa si buqqiseera. Abidda kun. Jireenya ishee, nagaa ishee, kalee ishee, hundumaa, gadhii ishee, dhukkuba koo fudhadhee deemeera jedhi. Ittiin deemu jedhi. Ana furri du'a jedhi. Biraa feera jedhi. Kaleen kun ishee jedhi. Intarsa jedhi. Harka koo jedhi. Irraa fudheera jedhi. Irraa fuudheera jedhi. Dhukkuba koo kiyaa fuudheera jedhi. Daf sagalee kee fuudhii shalama jedhi beeka kee. Daf daf. Ammalee kakkaatti yoo ol fuudhii hin jedhi. Innati guddee kana dura baay'eedha. Daafee daafi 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 daafi. Ol fuudhi ol fuudhi ol fuudhi ol fuudhi sagalee kee ol fuudhi daafi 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 sagalee kee ol fuudhi daafi. Ol fuudhi sagalee kee wali baja. 1 2 isa xumuraa. Maqaa Yesuusiin fayyaa. Nagaa. Meeqa qaba? Deemnaa waan ilaalla. Qorichatti fuudhaami nan keenyaa asumatti fayyisaa. Fayyisuun baanna. Tumatti sokkuudha malee ilaalaa kottanii. Maaltu jira? Zim jedhee utuu jira. Zim jedhee? Irra ciisuu dandeessanii? Kottaan duukaa. Bakka zim jedheera zim isaa godhu malee jechuudha. Irra ciisaa kaleessa si dhukkubsana. Suma irra ciisaa ilaalame. Irra ciisaa. Mana Waaqayyoo kee hojii maaltu bade? Fedha geeffadhaa maaltu? Dhugaa mamoo? Himam. Dhugaa Waaqaa. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Haa mammaa koo. Haa. Mana barchaa galtanii fayyuu didi. Egaa erga hamaa cinaachi kun irra akka opereeshinii ta'uuf seetanii karoorsitu. Opereeshinii sin taatanii nagaa Haleluuyaa. Miskalii nama isheen kun galateeffachuudha jalana. Illi karaa galateeffadha. Haleluuyaa. Kaduma deddeebi'aara. Erga kaleessatti deebi'e immoo naa barsiisan naa basan. Eeshi harka kee ol kaasime. Amanteetta akka bahi. Harka kee lamaan isa ol kaasime nuufa. Sammuu kana kan nyaattu ati. Nyaata. Dibataa hojii sammuu kanatti kan galu. Dafi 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 dibataa hojii sammuu kana kan qabate. Dhageessee sitti maan jira? Jarana mucaan kun qibaatii irratti daggamame suuqiidhaa bitatte naan jedha afur qulqulluu. Isa sammuu gadi afura maraatu maara naan jedha. Amma garuu inni Waaqayyo waraana. Qaantilooriyaadha. Dafi dafi. Sitti maan jira? Dafi. Sagalee kee fuutee wawwaattee sammuu kee sammuu kana kan nyaatu waraansa kee dhiphina kee hafuutee deemta dafi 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 rakasee jedhu rakasee. Jireenya ishee nagaa ishee mataa ishee sammuu ishee gadhii ishee nan deemanii qibaatiidhaan jedhi sammuu ishee kanan godhame jedhi amma jedhi hojiin koo jedhi diigameera jedhi wal fuudhi ishee sadi waa'ee baay'eessaa 1 2 3 4 በኢየሱስ Asii na gitti. Meelaa lama dhaggeeffadhu maaltu jira? Raasuu akka godhu. Inni dhuga. Dhugaa jedhu. Sila nagaa si dha'u. Ijoolleen dandeessu si nyaatu. Rukutamee ragaa. Haleluuyaa. Yeroo asitti kadhatamu mataa Mataa koo nan dadhaba harka koo nan dadhaba dhaabbii dadhabeenna. Harka ol qabna dhaabbii dadhabeenna harka koo. Ish, ana kee ol kaasne. As na ilaali. Na ilaalas. Abura amaanan. Dhageesse? Jireenya ishee irratti kan hojjetamte kan xaxamte. Amma dafi qaba. Dafi. Harka siisi dafi. Dafi. Jedhee maqaa Yesuusiin. Ati kaatee dhuftuu giif. Dafi. Abura maali? Maal fakkaatee digal? Maal fakkaatee digal? Asee. Abura maali gal? Maal godhan? Abura toqaayi. Maal goonaan itti toqaamte? Natti beeka. Maal goonaan? Maati godhe? Maati godhe? Maati godhe? Dubban dafi. Dafi maati goote? Maati godhe? Maal goonaan irratti hojjetamte? Siinan jechaa jira. Asee na wajjin. Maal goonaan irratti hojjetamte jedhe. Gubaan dhugaa bidda kun. Gubaan dhugaa. Akka ishee jireenya dhoowwe. Jireenya dhoowwite. Jireenya dhoowwe. Dhugaayi. Akka mana isheetti waliin galte. Ishee. Karaa jedhee gubuufane. Dhugaayi. Lubbuu ishee baasuuf. Birrii meeqa irratti hojjetamte? Jedhe. Birrii meeqa? 3,000 yoo. Turemmaa. Turemmaa. Dhugaayi. Amma yoo naatti tikeetii saree. Diiguun dandeenye amarra. Har'a gaafii diigamtanii kaa. Daafa irraa kaasee jedhu. Jedhi irraa kaasee. Jireenya ishee. Mana ishee, nagaa ishee, maatii ishee, gadhii ishee, deemeeranii, kana booda ittiin deebi'anii sagalee fuudhi ishee sadii ija guddaa iyyuu. Tokko, lama, sadii, afur. Yesuus. Eeshi, ilaali amma giftii qofaatu jira harka kee. Sammuu keessa eeguu. Marki. Homtuu jiru. Nagaa. Digimtiidha digimtii sirratti dhaggahamte. Kati nagaan arganne, kati duutu, kati maatii kee wajjin ol diigdu. Har'a digimtiin diigameera. Kan keen diigamu hin jiraata dhaqi. Haaleluyyaa. Kaasaa jira. Mee Yesuus as jira jedhaa. Kayoon. Kaayi. Maal gangalatti ijoollee kaayi jee. Dammi ija keenya yaa'u. Kaayi. Kaayi ijoollee. Afur jawwee. Kaayi dhaabadhu maqaa gooftaa ishee dafi. Si ajajeera dafi. Miila kee dhaabadhu. Kaayi dhaabadhu ishee jedhe ajajam dafi. Dafi miila kee dhaabadhu dafi dafi. Kaayoon. Ol kaayi jedhe. Ol kaayi maqaa Yesuusiin kaayi dhaabadhu. Kaayi. Dafi ka'ee. Kaayoon. Ol kaayi miila kee kan diriirsi. Abidda sitti naqeera. Kaayi. Kaasoo miila kee. Kaayi kaayi kaayoon. Ol kaayi. Dafi ol kaayi. Kaayoon ije ija kee banaan. Bani ija kee kaayi dafi. Dafi kaa abiddi sitti nammeera laficha ofirra sin teessisu. Lafiyyoo ofirra sin teessisu lafa abidda sitti naqeera ofirra kaayi. Seexana ofirra teessi. Ol dhaabadhu qatee. As qatee dhaabadhu. Siina jedha dhaabadhu jedhe qatee. Inni dhiisatti maqaa gooftaa sitti beeka. Itti dha'a jabeessaati. Sigoraatti dha'a. Shi'aa iyyuu malee erga seexanaa kana. As ilaali. Ol jedhe ol jedhe ol jedhe. Jedhan ol jedhe jedhe. Qaxxeerii dhaabadhu maqaa gooftaa si ajajaan jira dafi. Dafi. Qaanofte. Isa salphateen maraata. Eewu si erge mee qoy mee qoy. Eewu si erge waldaa kanatti. Eewu si erge. Siina jedha. Haasa ija kee banadhuuti. Siinan jechaa jiru. Dhiitatini gubaan abiddi waaqayyo si yaana. Eewudha gurbaa dargaggeessi tokko dhuftee as kee galtee jirtu tokko qubi kee waa fuudhuu beeku. Waa akka fuunee. Hattuure. Oyi nama baay'ee waan dhabanii jettee dhufte. Adagaa fudhattee galtan qottoo. Harka waaqayyo jira lafa kana. Ameen. Ameen jedha. Suma suma gaggaarii duwwaa malee hin arginu hin argina yeroo himnu qabna. Gooftaan dubartoonni qamadii kiyaa ingirdaara jiran buqqifnaan naan dhiisaa taa'u. Malee waldaa kee baay'ee jira. Babbareennee hojii kee kan ila wal ilaallu kun nagaadha jee taamani. Amati nagaadha jedhee nama si biraa ilaali. Gudiin dhugaa kee haa ta'u gooftaan jira ingirjaanis as jira. Amaliinis jira ingirjaanis jira. Mee harkatti qabaa hafuura hamaa kana guggubna. Hin deemtaman deemtu. Hin deemtaman deemtu. Hin deemtaman deemtu. Maaliif? Maaliif? Maaliif hin deemtu? Maaliif hin deemtu? Maaliif? Dhugaay. Maaliif hin deemtu mee natti himi? Maaliif? Maayikichi hin hojjetu? Maaliif hin deemtu jee? Ergaa maaliin dhufti ati mee natti himi? Maaliin dhufti? Maaliin dhufti? Siri maaliin dhufti? Faasa maaliin dhufti? Maaliin dhufti? Ergaa maaliin dabarfachuu dhufti? Isheerra teessee bara baay'ee rakkifte. Iddoo kam dhattee galta? Akkasitti rakkifte isheerra teessee sagal iddoon waaqeffannaan jiru sun yoo Afran jawwee arra gattan goota. Abiddi sitti dhufe. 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 Lafa irra ciiste of sitti godhe. Abiddi sitti dhufe. Abiddi sitti dhufe. Taa'uu dandeessudha. Taa'uu dandeessu. Taa'uu dandeessudha. Iddoo ta'uu deemtu. Iddoo ta'uu deemtu dafika. Iddoo ta'uu deemtu. Hin deemtu. Hin deemtu. Taa'i gaa sin argaa. Gubadhu laa. Gubadhu. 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 Taa'i gaa hin deemu jennee ati. Taa'i gaa socho'iniiti gubadhu laa. Abidda Waaqayyoo. Abidda Waaqayyoo. Abidda Waaqayyoo. Abidda Waaqayyoo. Abidda Waaqayyoo. Lafa kana abidda sitti godhe. Dafee gubadhu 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 gubadhu. Dafika. Dafika. Maaliif? Sababa sanatti sababa dhiiftee hin deemne natti maaliif dhiiftee hin deemne? Maaliif? Maaliif? Maal? Sababa sanatti sammuu ishee fuutee ajjeeru dhugaay yoo ajjeesuuf mee mee natti bultii gabaabaa guyyaa meeqa darbe? Torbee tokko bichaa darbe. Dhugaay torbee tokko duwwaa maal gootee ajjeesuuf? Baay ay maal gootee ajjeesuuf? Dubbadhu na wajjin maal gootee ajjeesu? Dafi maqaa gooftaa Yesuus ishee jajaan jira dafi. Dafi adeemu. Gadhiisi sammuu ishee, dhiiga ishee, umurii ishee gadhiisiiti sagalee guddaa si'a sadii weerii bee keessa tokko dafi. Dafi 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 si na jechaa jira. Weerii bee kiyaa dafi. Dafi weerii. Abidda dhattaan jedhe dafee si nan jechaa jira dafi kaa. Dafi abidda dhatta iddoon kee abiddatu sii qophaa'eera siif dafi. Sammuu ishee kee ta'uu dandeessu. Isheen fuudha. Biyyoon fuutu. Biyyoo fuutu fokkisa. Fuuta. Dhugaay. Warri ishii dhugaadhanii dhimma ishii dhiisu kophaatti ishee argadde. Maal godhu? Dhugaay. Si haa fuudhu. Si haa fuudhu abiddi Waaqayyo. Gubadhu. Dafi amma sagalee kee ol fuudhiitii dafi tokko tokko dafi sagalee kee ol fuudhi tokko dafi tokko dura dafi ol fuudhi weeli baay'ee ol fuudhi jedhu akka itti weeli weeli dafi dafi weeli sagalee kee ol fuudhi tokko dafi shan dura